Kanaan alaan na dhiise ana obboleettii koo. Nan galchu waa'een aslii. Nan galchu waa'een ebeloo. Nan galchu waa'een ekelee. Hayi maal na godhe? Anaaf asliin anaaf na dhagaa. Namni of salachaa, namni salachaa ebele ijoollee koo. Hunduu gargaarsuma ka barbaadu bichaadha. Hunduu gargaarsuma ka barbaadu bichaadha. Namni immoo yeroo ammaa kana ofiifuu jireenyi hunda isaatii ol itti ta'e xiyyaan na baasii ta'ee jira. Mee amma nama 60 kana keessa namni mucaa kana gargaaru hin jiraa? Hin jiraa mee? Asumarraa kaanu. Hin jiraa namni mucaa kana gargaaru? Hin jiru. Namni asirra jiru kun hunduyyuu nama gargaarsa barbaadu inni itti tolee na gargaara nama jedhu. Mee ta'uu misti bannaataatti lolu rabbat ta'uu misti. Anaa otoo na gargaartan akkam akka natti tole. Namni dirqama ciisee ciisee bichaa miti bar namni dhaabataan ciise illee jira. Na dhiisaa ishee. Maana isaa. Gizee durii nagaa isinii sagalee isinii ta'ee jira. Gizee nagaa sagalee isinii ta'e, gizee nagaa isin gargaare, gizee nagaa isinii boo'e, gizee nagaa isinii gadde, amma immoo jiraachuu barbaada. Bakka na dhiisaa. Sagalee isaa anaan hin jeena. Na dhiisaa bakka waan hundarraa na dhiisaa. Jiraachuu fedha bakka sammuu kiyyaan jiraachuu fedha. Akka namaa geemii taphadhee hin beeku sagalee qaba. Ta'ee jira bar gizee nagaa barsinii ta'ee jira. Namni akkanaa isinii namni akka anaa isinii iyyeetu jiru beekaa. Bakka amma immoo jiraachuu barbaada. Xiyyaafuu nama jiraachuudhaaf akka tan caraccaraa jiru. Asiin dhuftanii gargaar mee amma isin mee liibii kana erga isin ordora takka bichaan baase gargaarsa jettan dhuftanii akkana godhi jettan dhuftanii kalaas na dhiisaa. Gaafatina waa takkas nan gaafatina xurataa ba'e. Abiyyi haan xurataa na baasee xurataa ba'e naan jedhe. Hundarraa xurataa ba'e nama biraa dhaqaa gaafadhaa. Dubbadhu haadha koo. Giddii waan dirqiidha na hamaa nama hin dubbisinaa. Gani shiroof injeeraa qabdaa? Mana abboo. Ee shiroodhaaf injeeraan jira. Eessa jirta bulchu buddeen eessa jirta? Dubaay Dhiyoo jiraan jirta? Abu Dhabii. Eessa jirta? Abu Dhabii. Dhiyoo jirta? Abu Dhabii jiraan. Dubaay Abu Dhabii. Wayyoo Abu Dhabii. Ishaaggata kaa bulchu Abu Dhabii biddeen. Maal ta'e? Lama. Ishaaggata. Ishaaggata Fagoodha Abu Dhabii? Karaa sa'aatii lamaati qaba. Sa'a lama irraa fagaatta. Sa'aatii 2 fagaatta. Maybe amma diraayivarri ani kaampaaniyaa waan ta'eef hoo bira bulcha biddeen shaaggatee hoo. Bukkee bulcha guyyaa tokko taanaan maal ta'u? Guyyaa tokko duwwaa bukkee bulchee hin tabalashoo. Biddeen biyya kanaa garuu shaaggatu marfee maal akka itti waraanan hin beeku shaaggatu biddeen shaaggatu. Abu Dhaabii. Erguu Kaasa rakkoo qabu. lakkoofsa bilbila kaasi gadi diraayivarii irraa daraa kee. Shiroodha jira miti? Eshi bakka si erga. Abu Dhaabii biddeen hagam barbaada? Shiroon jira. Shiroo kiiloo 2 nuuf gootu. Shiroon kiiloon birrii 40. Kiiloo 2. Shiroo kiiloo 2. Halo? Nagaadhaa akkam? Shiroo kiiloo 2. Nagaadhaa akkam? Jira gochuu koo. Jira. Eshi si dubbisa saruu kottaa WhatsApp irraa taa'ee jedhe. Amma oduu silkii of harkaa qabu. Kaardii harkaa fixin qaba qabanoo galtee WhatsApp bira dubbisi. Dubbadha eshi rakkoon hin jiru. Yaa tursi mucayyoo. Eshi rakkoon takka hin jiru. Qoy anat ayi si jedha qoy. Tayyib eshi bakka lakkoofsa keetti taa'ee naan jedhe si hastaawwata rakkoon hin jiru. Kanaan sagalee jedhe. Rakkoon takka hin jiru gochuu koo. Eshi lubbu. Guutee jirti Biddeen mama kiisii 2 akkam kan biraa gani nagaa shiroo kiisii 2 kiiloo 2. Jirta baga jiraatte baga rabbiin asillee si fide guyyaa Nagaa tokko keeti akkam? jirtaame mana kee awwal marraa seene garuu mana namaati wal agarra malee. Akkanuma sitti haa tolu maashaallah siin jedha. Rakkoon hin jiru. Keessa si haa tursiisu inshaallah. Ka milkii si haa ta'u siin jedha. Ka rifeensaa san barbaada beektaa? Kiriimii fuulaa, kiriimii rifeensaa san. Amiin. Eeyyati. Isa kanaa. Meeqa inni? WhatsAppidhaan Okay. Kan biraa? Ha? 35. Diraayivarii waliin akkas qoftu akkas ta'e. 35. Ayyee okee rakkoo qabu nama si kaluu jirutu jira inshaallah dhufanii naa fuudhan ishee. Laalaan nama sirraa Ani mana fagaatee kiyya hojii godhu horii jallatee tumsi qabu, hojii diraayivarii si kaluu jeshi. Diraayivarii Walaa makee jirtu wayiiti ijoollee. Kalas ayyee isa barbaadee tura. Galatoomee jabaadhu kalas akkanuma itti fufii isin jedha. Waa'ee nama gargaarsaallee ka dubbattu beeytaa namni homa qara ati kaleessa hojjataa turteef namni illee beeytaa nama rakkataa bira dhaabbate kana hin beekanii fi kanumaaf sitti booya. Yoo dandeetti gargaari yoo hin danda'in ammoo wanta kana hin danda'u gara nama danda'uu sanitti deemaa jedhe akkasitti ofirraa wanna jedhe malee beeytaa namni gaafa si abdate jedhe abdima durii san sirra kaaya dalagaa irraallee ammoo tuyyuu si fashaleessa beeytaa. Akkasii kalaas rakkoon waasaappiin keessa kan jira miti profaayilii keerra. Hayi. Hayi. Hayyee maamati hayyee Hin jiree. jabna Hin jira. shiqaali. Akkam nagaa jirta fayyaa keetti. Masiyyee dubbadhu. Masii dubbadhu. Ergaa dhaan galu barbaadan. Nagaa galata waaqayyo akka. Nagaa keetiin Qaamee nagaa keetti sifan deema. galata waaqayyoo. Okay, rakkoon hin jiru. Namni galu barbaadan ergadhaa. መግባት የምትፈልጉ ግቡ። Warri galuu barbaadan ergadhaa. Tap tap godhaa lakkoofsa tokko tokko barreeffadhaa warri galuu barbaadan. Warri galuu barbaadan lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Lakkoofsa tokko tokko. Ganni garuu ani WhatsApp irratti illee Ayyee Masiyyee dubbadhu. maxxanfiyyaa jira garuu waan qarqarsa waan dhaabdanatti fakkaate garuu gidduu yeroo ilaalu dhaabaan jirtu. Mucayyoon eeggadana qarqaarii jedhee sitti boo'ee ture boqottee jirti.